Keyboardii bareedaa amma asirratti argaartan kan haala salphumatti isinii jawwaala keessatti gabbuufatanii fayyadamuu dandeessan isin barsiisa. Egaa daawwatan kiyyaa keyboardiin kun keyboardii baay'ee tokko bareedaa ta'edha. Yeroo fakkeenyaaf barreeffama garagaraadhaa barreessitan fa'a akkasuma yeroo miseejii garagaraadhaa namaaf barreessitan fa'a bifa bareedaa ta'e kanaan barreessuu dandeessan jechuudha. Keyboardii baay'ee tokko namatti toludha. Keyboardii kana gabbuufachuudhaaf as Google Chrome isin galtanii achi booda bakka sarchii kanatti kilikni gootanii achi booda bakka sarchii kanatti michuu joobisitanii barreessitanii michuu joobis. Achi booda michuu joobis kan jiru irratti ni baasirratti yeroo tokkoof kilikni gootu. Ammallee asirratti michuujobis.com kan jiru irratti yeroo tokkoof kilikni gootu. Achi booda haala kanaan sitti isin fidaa asirratti ta'e koon sarchii irratti yeroo tokkoof kilikni gootu. Bakka sarchii irratti qubee la ka taa barreessanii achi booda sarchii fuulduraa sanatti yeroo tokkoof kilik gootanii sarchii goosiftu. Achi booda haala kanaan suuraa kana isin fidaa suuraa kana irratti yeroo tokkoof kilikni gootu. Achi booda aappii gabbuufachuudhaaf sirra olbutaa gaddeemtu olbutaatuma gaddeemtamu dhumaati. Achi booda dhumarratti kan qalama diimaadhaan kan barraa'e aappii as tuqaa buufadhaa akka jalatti daawulood turtii daawuloodii sana kilik gootanii appilikeeshinii ichi gabbuufatanii hayyee daawwatan kiyyaa aappii gabbuufatanii yeroo galtan aappiin kun haala kanaan isin banamaa asirratti yeroo tokkoof kilikni gootu. Achi booda inni kun osoo kanaa kana ni filattanii fakkeenyaaf nama loonii kana filadhan jira jechuudha. Isin loonii barbaadan filachuu dandeessan jechuudha. Alwaana bareedaa alwaana isinitti tole tokko yeroo filattanitti jechuudha irratti kilik gootaniituma salphumatti yeroo miseejii nama barreessitan yeroo barreeffama dheeraa barreessitan bifa bareedaa ta'e kanaan keyboardii bareedaa fayyadamuu dandeessan jechuudha. Egaa daawwatan kiyyaa keyboardii kana kan baay'een argeerraa fayyadamu viidiyoo kan laayik share olii godhaadhaa waan hordoftaniif